Nagaa keessanii baga nagaan dhuftanii gara chaanaalii koo har'a wanta hojjennu nyaata aadaa kana fakkaatu cireedhaaf kan ta'u nyaata miidhagaa salphaatti kan hojjetamudha. Egaa warri gara jiru isaatti tun deemiin dura warri haaraa taatanii baga nagaan dhuftanii subscribe gochuudhaan maatii ta'a akkasumas mallattoo notificationii tuqaatii viidiyoo haaraa si'an gadhiisu akka dafee isinitti qaqqabu gochuu hin dandeessu. Kan na wajjin turtanis baga nagaan dhuftanii laayikii kan naa gootanii sheerii kan naa gootanii hundumti keessanii hedduu galatooma. Egaa nyaata kana isinitti agarsiisa. Egaa wanta na barbaachisu akka argitanitti asitti qopheessee dhiyeesseera. Daakuu boqqolloodhaan hojjetama. Daakuu boqqolloon qaba. Asii akka argitanitti daakuu boqqolloon qaba. Berbereen qaba. Fallaana shayii tokko, shunkurtaa tokko na barbaachisa yookiin qullubbii. Egaa kubbaayyaa tokko walakkaan fayyadame. Qullubbii adii na barbaachisa, timaatimiin tokko na barbaachisa, zayitiin na barbaachisa, ashaboo fi kororimaa dhadhaa na barbaachisa. Amma gara jiru isaatti deemaa na hordofa. Egaa jalqaba maal gootu daakuu keessanii xinnoo ishee hin hammastu yookiin eelee irratti hin hammaccu. Xinnoo ishee nan ho'isa eelee irratti. Xinnoo ishee nan hammacaanii isa booddee nan baasa. Amma yookiin biradistii yookiin eelee gara biraa irratti maxxabashaa koo irratti zayitiitti naqaan jira. Egaa zayitii 1/4 cup egaa isin akka isinitti ta'u gaatti naqadha. 1/4 cup isaan fayyadamee xinnoo ishee amma zayitiin koo ho'u nan eega. Isa booddee shunkurtaa tokko yookiin qullubbii tokko murmureetanii ittiin naqaa wajjin nan bisheessa. Tole egaa akkasii shunkurtaan yookiin qullubbiin si'a bishaatu qullubbii adii ija 6 murmuree akkas shifshifiidhaan xixinneessee murmureettan naqee. Amma si'a bishaatu inni immoo berberee fallaana shayii tokkottan naqee. Egaa bishaan xinnoo ishee xibxibichi gochaa sirriitti yookiin nan aqlallaa yookiin nan bisheessa. Achi booddee timaatimii murmureettan naqee.
timaatimii tokko, wajjin immoo nan bisheessa, qadaadee nan bisheessa. Achi kororimaa fal'aana shaayee walakkaatti naqee achi fal'aana shaayee dhadhaa fal'aana shaayee tokkotti naqee ashabootti naqee egaa amma nu already sirriitti bishaateera. Amma daakuu boqqollootti naqaa akkas nu bishaateera. Isa sila nammacee yookiin nammaseesan qopheessee isatti naqaa kubbaayyaa tokkoof walakkaatti naqee. Egaa sirriitti nan chochoosa. Egaa wanta amma cinee fi daakuusaa badaa bisheessuun irra hin jiru xinnoo mashee duwwaa ibidda rukuchiisna. Kunooti akkasitti nu qaqqabeera egaa argitanitti. Egaa xarapheezaatti egaa walaa garragaa nyaanni kun egaa caccabsaa waayuma caccabsaa wayii jedha. Egaa isin barbaaddanii dhadhaatti baay'istanii hojjechuu hin dandeessu. Ani dhadhaatti hin baay'isne zayitii isaas xinneessitanii dhadhaasaa baay'istanii hojjechuu hin dandeessu. Amma xarapheezaa irratti walaa garraa. Kunooti akka argitanitti xarapheezaa irratti walaa garreerraa baaduu wajjin nyaatamaa. Kunooti baaduu wajjin dhiyeesseera. Sour creamii wajjinis dhiyeessuu hin dandeessu. Ani sour creamiidha wajjin hin dhiyeesse. Meeqammasee immoo isinitti himaa. Waaw baay'ee mi'aawugaa. Akkasila isinin jedhetti akka caccabsaati teestiinsaa baay'ee gaariidha. Egaa hin jaallattu jedhee nan abdadha. Yoo jaallattan immoo laayikii naa godhaa, sheerii naa godhaa, sabskiraayibii naa godhaa. Viidiyoo itti aanutti ammoo laa garuu ulfaadha. Baay'ee.